Har'a bor iftaan osoo jedhu guyyaa ji'a waggaa lakkoofsee jira. Jaalalleetoo jaalala keen qabamee akka waan onneen too onnee biroon bakka buuteetti halkanii fi guyyaa yaada keetiin sammuu kiyya borcaa oola. Jiruun toosii malee akka halkaniif hin qabneetti natti dukkanaa. Hojjiitoo otoo yeroo yerootti si argaa si yaadaa oolee waan hojii guddaa argadhe natti fakkaata. Guyyaa si osoo hin argin oolu yeroon natti dheeratee akka waan galgalli dhiifameetti abdii koo kukkutaa oola. Yeroon si argu akka dungoo bubee malee ifuutti ifaa oola. Jaalalleetoo mucaan kun har'a maalaasaa jettee akkana rifachiisne. Jaalalaan onnee osoo qabu dhabe irraa siif qabuutu akkanatti na furgaasa. Jiruu teenna kan guyyaa mitii kan sagandii tokkoo jiruu nama biroo walii wal dorgomsiisuun barbaadu. Osoo si dorgomsiisa jedhee jaalala nama akka jaalala keenyaa qabu osoo hin barbaadu waan ardii natti galgalooftu natti fakkaata. Jaalalleetoo jaalalaan isiif qabu sammuun koo na hubachuu dadhabnaan sammuma koo waliin qaaqaa oola. Jaalalleetoo jaalalaan isiif qabu simattuu himuu dhiisee ofii kootii akka waan mukaa abidda ka'aniitti cincaa oolee fedha kooti. Simbootoo garuu hanga yoomii jaala keen cincaa oola. Na waliin haasa'ime yaa jaalatoo mi'aasa keetii osoo dhandhamaa olee waan an beela'u natti hin fakkaatu. Waa'ee kee malee waa'ee biraas yaaduu hin barbaadu. Osoon yaada jedheetti ka'eyyuu yeroo itti yaaduu hin qabu. Maalinaan hin jedhin yaa urjiitoo anis yaaduu malee jaalala siif qabu ibsuun akka waan qormaata biyyoolessaa onlaayinii fudhachuutti natti ulfaata. Ati hoo akkami urjiitoo? Yeroo si'i namatti haasa'u argu nama si waliin haasa'u sana hudii ajjeesinaan jedha sammuun koo. Garuu hojiin onneen malee sammuun natti hin fakkaatu. Akka waan aartii barateetti maqaa kee bakka hundatti barreessuun hojii kooti. Yoo akkana siin jedhu immoo mucaan kun hojii hin qabu jettee akkanaan hin jenne. Dammeetoo si caaruun si yaaduun anaaf hojii kamurra caaludha. Hanga wanti irratti barreessuun jalaa dhumutti si caaraa oola. Maal godhuree yaa jaalatoo kun carraa kooti. Warri abdii carraatti amanan waan ta'eef malee osoo akka carraa kootti barreeffamaan dabtara hedduu xumuree kitaabolee hedduu maqaa keetiin barreessee xumureera ta'a. Ay carraa koo carraa zalaaf amalaa. Jaalalleetoo osoon si jalaa deemu. Jaalalleetoo osoon si jalaa deemu hiriyyaa koo jaalachuu kee yommuu dhaga'u akka waan onnee koo irraa arbijjateetti natti dhaga'ame. Garuu waggaa kana guutuu si eegaa ture har'a jaalalleetii hiriyyaa kootiif qabdu na hin cinqu. Jaalalleetoo ani siif jecha qara cabsaa hojii koo dhiisee si caaruun koo si yaaduun koo waan isaa kana akka hin taane abdiin qaba. Dhama jaalala keetii waggaa hedduu dhandhamaa oolee har'a garuu taskaara jaalala keetii taa'uun koo badii onnee kootii malee badii koo miti. Jaalaleetoo ani yoomumaa sin dagadhu jaalalli keessa akka dhiiga kiyyaatti hidda dhiiga onnee kootii keessa dhangala'aa oolu. Nama kamuu jaaladhee si dagachuu hin danda'u. Si malee anaaf namni waan uumames natti hin fakkaatu. Badii koo har'a yoo badhu akka waan namummaa koo narraa fudhataniitti yaadaa oola. Guyyaa jaalala ati hiriyaa kootiif qabdu dhagaye booda carraa ani dhabee hiriyyaan koo argate guma carraa guddaadha jedhee amanuu jalqabe. Kun hunduu ta'us hiriyyaan koo jaalala akkasiif hin qabne yoo badhu onneen too umrii torbanii waan qabdu hin fakkaanne. Umriin ishee kuma hubadhee jaalala siif qabu haaromsuu jalqabe. Dammeetoo hiriyaa koo dura osoon si argee akka na jaalattu shakkii tokko malee hubachuun natti hin ulfaatu. Dammeetoo amma garuu jaalala siif qabu ibsachuun dadhabina koo qorraan dha'u natti fakkaata. Dadhabinni koo dursa si argachuu dhabuu kooti. Dadhabinni koo jaalala siif qabu ibsachuu dhabuu kooti. Dadhabinni koo siif obsa dhabuu kooti. Dadhabinni koo jaalala siif qabu harkaan malee afaaniin haasa'uu dhabuu kooti. Dadhabinni koo yoomummaa dubbadhee harkaan ibsuu hin xumuru. Dammeetuu xalayaa kana yoo siif barreessu imimmaan ija koo keessa yeroo kaan dhiyoo hin jirre. Yeroo kana koola ija koo jala akka waan jiraniitti daddaffiin lola'uu jalqabu. Wayyaan koo coobe imimmaan kootiin dhiisee akka waan uffata koon qaama dhiqadheetti siif dafqaa oola. Dammeetoo namoonni hedduun si dagadhu naan jedhan ani garuu si dagachuuf umriin koo gabaabaa akka ta'e ni hubadha. Onnee koo kan jaalalaa keen qabame kana nama biroof dabarsee kennuun akka waan uffata koo ati na ciisti nama biroo irratti haxaa'uti.
jaalalleetoo kana hundaa dubbistee na hubachuu akka dandeessu abdiin qaba. Garuu akkana hubachuu dadhabdus hin irraanfanne.